Jaalala eeggatee amma kana dhufu. Ofii dogoggortee mataarra nama baate. Amma jiruu kiyya natti hadheessite jechuudha. Yoo nani jireenya keessatti hadheessuu baadhe, yoo nani haala kana keessa miila keetiin deemte, taa'ii na ilaali. Inni dhageessa amma deddeebisee sitti maara dubbii kana. Hashama harka fuunee jirra jirtu, daawwattoonni fi hordoftoonni Meeruutuu nagaa keessanii baga jiraattanii, nullee jirra, galata isaa ta'uu. Egaa daawwattoota keenya, akkuma beektanii samoona darbee viidiyoo tokko irratti nu arguu keessan hin oolu. Akkuma dhageessanitti Usmaanii mucayyoo wayii alarraa haasofsiisan ture yookiin jaaladheen ture, waggaa 4 darbaa wajjiniin haasofnee jedhee totoo haasa'u ture. Sana gidduutti aniif inni immoo wal barreetii, egaa waliin gaa'ila ni dhaabbanne, wal jaalannee jechuu kooti. Mucayyoon kun egaa akkanatti fakkaatutti anis nama biyya ormaa ture waan ta'eef nama rartii, anillee dhugaa dubbachuudhaaf ishiirraa fudhachuu yookiin ishiirraa caarachuu osoo hin taane, fedhiin kan koo otoo hin taane kan isaat ture. Wal jaalanne, egaa yeroo muraasa keessatti waliin gaa'ila ni dhaabbanne. Mucayyoo kana egaa dheengadda wajjin nu argitanii jirtu. Har'a gara mana kiyyaatti koottu jedhee tananii ishii waame. Wal lolan, mucayyoon miira hin taane keessa jirti, haarii qabdi, dallansuu qabdi. Keessumaa immoo wal jaalatanii wal ganuunis akkuma ulfaataa akkuma ta'etti ta'ee, keessumaa immoo qarshii ishiirraa fudhatee, maallaqa ishiirraa fudhatee kan isaan adda ba'anidha. Kanaaf baay'ee tokko nama rarti. Ani obsumaan bakka ishiidhaan illee loluu, akka ishiin naan loltu nan beeka, ittiin illee loluu hin barbaadu. Koottu jedheetiin gara mana kootitti ishii waame. Koottu gara manaatti jennaan dhufuu diddee, kanattiin gadi bu'ee asitti ishii heegee hamma hin dhufti. Akka obboleettii tokkootti waan inni ishiidhaan jedhuun qaba, waan inni ishii gorsus nan qaba. Badiin qaba jedhee yaadu gin ishiin tarii natti haaruu dandeessi. Kanaaf yoo badii qabaadhes isinis na gorsuu ni dandeessu. Mee amma ishiin dhufti, yeroo ishiin dhuftee waa wajjin. Egaa akkuma dhageessanii ishiin tarii nuti shamarran kun egaa inaarra baay'ee natti haaruu ni dandeessi. Akkuma nama isiniin jedhee, tarii akka waan qarshii ishii fa'aatiin bashannanu, akka waan qarshii ishii fa'aa na nyaachiseetti yoona kan ishii yaaddu, dubbannaa ishii tokko keessatti illee akka jettetti akkasumaadha. Akka waan inni qarshii ishiitiin na bashannansiisu, akka waan inni qarshii ishii qaxaqqaxee nyaadhutti na ilaalti. Anis of danda'een jiraadha. Anis akkuma ishiin biyya namaatii galee gin ani qarshii ishiirra dantaan qabu. Dheengaddallee dubbadheera, qarshii ishii deebisii fi waa lama hin miidhiniiti. Jaalalaanis miitee maallaqa ishiis nyaattee ishii hin miidhiniiti, qarshii ishii deebisiif jedhee fuuldura keessanitti qulqullummaadhum koo isayyuu gaafadhee tanan ture. Kanaaf ishiin immoo egaa qarshii koo fa'aatiin si bashannansiisee, qarshii koo teessisee si nyaachise jettee fa'ii yaaduu dandeessi, haaruu dandeessi. Ani immoo qarshii ishii waan hin nyaadhe, waan ittiin bashannane hin qabu. Of ta'ee tanan jiraadha. Kanaafuu waa hundaafuu isin daawwattoonni keenya nu duukaa bu'aa. Yoon badii qabaadhes badii qabda naan jedha. Egaa kunoo amma ishiin dhufaa jirti, as ga'uu geesseerti natti fakkaatee, gara manaallee hin dhuftu. Kanattuun kunoo asitti gadi bu'ee mana jalatti ishii eeguutti jira. Yeroo ishiin dhufte mee miira ishii fi waan ishiin jettu walumaan ilaallaa. Rabbi nagaa godhu, ani miidhamuu ishiillee hin jaaladhu. Maaliif miidhamni obboleettii dubaraa tokko miidhamuma kiyya. Dhugaa dubbachuuf ani kana waanan jedhu hin qabu. Badii guddaa kan qabu akka natti fakkaatutti ishiis miti, anas miti, isaadha natti fakkaate. Waan hundaafuu Rabbi nagaa godhu, waan nagaa godhu. Maaliif na barbaadde kun? Dhimma isa kamiin na barbaadde? Jiraachaa jirtaa miti jireenya kee? Ee, jiraachaan jira. Inni amaa na barbaadde riyaan. Dhimma ani si Moo karaa barbaade. karaatti darbisanii too jireenya kee hojii akkuma barbaaddu? Lakki. Sababa keessan akka maraadhu barbaaddu isin. Miti, ani maaliif obboleettiin koo Nageenya kootti namni birrii kootti nafni. Miidhama obboleettii kiyyaan barbaadu beektaa ani isin. Kanarra maal laagoota meeqa namni tokko. Isa wajjin waliin Amma meeqatti darbitanii immoo akka sammuu na dhukkubsitanii Miti, si barbaadu. miidhuuf sammuu kee dhukkubsuu. Maal laagochuuf nu waan tere? Ani kanis si Ay, maal waameef laagoota? Ani kanis si waameef maal ni beektaa? Jireenya jiraatamu keessatti wanti baay'een dhala namaa Kanaaf saraddaaf taanaan baay'ee galatoomi. Akkamitti akka jiraatan immoo beekan. Wallaalee miti. Ani jaalalatuun birrii amma kana na baasise malee waan na biraatiin miti. Jireenya isa gara darbee wanti itti na gorsu tokko wanti itti na saraddaatu hin jiru bara. As gorsuufi miti. Maaf na waan otoo hin taane ani kan isin jechuu barbaade akka obboleettii koo tokko. Waliigaltan abbaa manaa kee faana nyaatan birrii koo itti fayyadamaa jirtu ati kunoo haala gaariidhaan jiraachaa jirtu. Ani jecha kan akka itti fayyadamtu keessa kee dheengaddayyuu jecha kee keessa argee. Jechi koo inni si dallasisaa ani birri kan amma kana kan isinitti baase kun dallasisaa amma dallanaa dallanaa jiru. Dhaggeeffadhu na caqas birrii kee wanti nyaadheen jiru birrii kee wanti na nyaachise. Maal fayyadamaa jirtu? Ani abbaa manaa koo wajjin abbaan manaan kee waan hojjetee sitti fakkaata. Of ta'ee tanan jiraadha. Of ta'een jiraadha maanni abbaan manaan kee waan hojjetee fide sitti fakkaata. Akkuma keen biyya namaatii galee bara of ta'ee tanan ofirraa hafee namaafuu nan ta'an of ta'ee tanin jiraadha waan birrii keetiin jiraadha. Abbaan manaan kee hojjetee osoo hin taane dafqa kootiif si jiraachisa. Isa isintu wal beeka. Isintu wal beeka itti jiraachaa jirta. Ani kan keetti miti jiraachaa kan hin jiru. Atamma kan keetti waan ta'e. Ani si loluuf miti. Inni aadaa maalii dharee? Kan keetti miti jiraachaa kan hin jiru. Dhimma na barbaade. Kan ofii kooti kan inni barbaade. Kan inni hojjetee fide sitti fakkaate moo? Kan inni hojjetee fide hojjechuu dhiisaan maal kan inni amma yoonaa maalitti jiraachaa jirta? Abbaa manaa keetti isa. Innaan dhageessa miti. Jecha amma dubbattu kan akkana irraan adeemtu hin barbaadan. Sitti meeraan kana duras. Kana booda isa faana waan deebitee jiraattu sitti fakkaatin. Waan deebitee jiraattu sitti fakkaatin. Hin dhageessa miti. Sis taanaan isas taanaan boolla tokkotti isin naqa. Dhaadannoo keessan akkasii fudhadha iddoo barbaadan naqa. Laala kan isi waame dhaggeeffadhu kan isi waame birri kee wanti nyaadhan jiru na dhaggeeffadhu. Sababa keetti immoo osoo na jaallatu kan na miidhaa jiruun. Obboleessi dhaggeeffadhu. An kan isi waamee fi akka ati jechoota kana haasoftu yookiin yaada kana maddisiiftu osoo hin taane ani si tasgabbeessuuf akka obboleettii tokkootti miidhama kee kana si xiqqeessuufan si waame beeksee garuu yaadni keenya faallaa ta'e si galee ani jireenya koo keessatti nama miidhamutti hin gammadu beektaa dhugaa dubbachuudhaaf ofii kiyya miidhamuu wayya malee nama miidhamu kennuu dhufte moo ati maal gochaa jirta? Birrii kee akka isaan inni si jaallatu yeroon si waamutti qarshii keellee akka si deebisuuf ati illee miidhama lama akka miidhamne qarshii kiyya naa fidi kana waan ta'e atis innis daraa dhuftanii wanti sammuu kiyya na jeqxaniif maaltu jira? Akkasitti wanti nagahee kiyya na sirbitaniif maaltu jira? Akkasitti haasofta taanaan birriin kee illee hin jiru inni illee hin jiru ati akkanumatti hafta bakka. Isatti si naftu birrii kottu si hin nageessa miti. Ani man itti hafa sumatu dhabee hafa malee. Ilaa nageessa miti. Jaarsi hiriyaa kee hamma jaalattee jirtu. Ati akkamitti dhala namaa taate akkanaan irratti goota? Maaliif sirratti godhee? Namni osoo seenaa isaan beekin akkamittiin Maaliif sirratti godhe? Oyi ani anatu jana jani waggaa amma kanaa siin jedhe manatu itti Ni beekta wallaaltee miti amma kana hundaa goote. Maalittiin isinii beeka? Ati qabeenya inni qabu hamma qabeenya inni horatee jiru kana ilaaltee itti dhufte malee. Lakki kan kootu namar Maali irraa keetti kaasaatti jiraachaa jira? Manni nama ijaaree birrii kootiin waan inni gochaa jiru kun kootiin waan inni itti socho'aa jiru. Nangalchuu maanni? Maatti ergite? Ani koo ammayyuu nan jaaladha bar. Hin jaalatta? Nan jaaladha. Akkas miti. Waggaa 5 amma kana guutuu wajjin ture. Lafumatti jaalatta malee birrii keellee isallee hin argitu akkas taanaan. Dhageesse. Anammayyuu taanaan isa nan jaaladha. Si darbe deebisuus immoo inni si darbe hin abjootin hin abjootin. Anammayyuu hin dhageessa miti. Hin abjootin hidhiis. Iddoon itti isa argitu hin jiru birrii keellee isallee hin argitu. Abjuu maatti ergite duraan. Sammuu dhabdee sammuu nama dhoowwite. Ani maaliif sirraa godhe? Akkasi wal jana jantan eessatti isinii beekaa? Dee. Koi, dhaggeeffadhu. Na dhiisi bakka na dhiisi. Ani akka obboleettii kootitti kan isi gorsuu barbaadu dhaggeeffadhu. Ani inni ati boochullee hin gammadu obboleettii. Akka inni si jaallattellee akka inni si jana jedhullee. Bakka irraa deebishin jedhee bakka. Ani maaliif si godhe? Maaliif si godhe? Anatti maatamti ani maaliif si godhe? Koi ammaal si godhe? Ani si tasgabbeessuuf si Sababa keetti kun hunduu kan na mudachaa jiru. Biqilaata keetti bakka. Ani ittiin dhufe isatu na barbaadee na fuudhe akkamiin godhe? Isatu na barbaade anatu itti dhufe barbaadee itti dhufe. Ati maa qabeenya isaa ilaaltee itti dhufte? Qabeenya isaa ilaaltee dhufte. Ani ammayyuu nan jaaladha bakka. Kan koo ammayyuu nan jaaladha. Akkas taanaan akkumaan qilee buuta malee isas birri keessa hin argitu gamaal goote. Dhageessa miti. Lafatti gogogaa jaalladha. Isatti illee naftu. Akkanumaan jaalladha. Dhageessa miti isatti illee naftu bakka. Inni si darbe nabjooti. Ishee nabjooti yoo akkas taate. Dhageessa miti. Anillee isa faana kan jiraanne bara. Ammaan booda abdii kee irraa kutadhu ishee sitti nama miti waggaa amma kana sitti dhama'ee waan inni sitti fakkaate. Ati hammame akkanuma waan mantaan odeessu otoo birrii kee fudhattee nagaan galtee fi wayyu. Inni akkasa miti. Ani birrii irraa maalan godhe. Isaan argu ammaaf hin gadhe. Nan jaaladha baqa. Bakka waggaa amma kanaa wajjin ture. Isa malee nama biraan beeku. Duraan si bahe. Maanni duraan si bahe. Duraan si bahe maal galiin naan si waan maal. Maan galiin? Kan inni konaa qabe waggaa hammaadha bar. Waggaa Bakka deebi'u kottu wal fuudhaa naan jedhe. Isatti ka ikaani maal si godhe? Maaf na waan taraa. Kan si ganee kan biraa Inni miti waan isa faana jiraatu si fakkaate. Akkasi. Inni dhageessa miti ila deddeebisee sitti maal waan isa faana jiraatu sitti fakkaate. Ee faana hin jiraadha ree. Jireenya biraa uummachuu dandeessa. Carraa bal'aan si kennaa jira. Kana booda immoo lubbuu kee irratti of eegi. Dhaggeeffadhu. Sitti beera bakka deddeebisee. Birrii kee. Ni dhageessa miti. Ani ammas taanaan birrii irraa isaan barbaade. Waggaa amma kanaa wajjin ture jaaladhe waan ta'eef birrii irraan immoo jaalalan naa caala. Inni dhageessa waan ta'eef. Ati shamarra nama hubachuu dandeessa. Waggaa 5 miti namni waggaa tokko. Dhiira biraan dhabdee. Dhabamee miti bar. Maal jaaladha bakka. Waggaa amma kana jaaladhe. Namicha niitii qaburraa maal jaalata? Ana osii dura jaalate. Ana osii. Nan galcha. Bakka amma na jaalata. Joobirri kan dura bu'e foon fudhata jette Oromoo miti. Maan galiin yeroon si waame biyyatti. Bakka na fuudhaan maal si godha ree na fuudhin jedhee immoo ani. Carraa kee kan of jala dabarse si. Kanaafuu isallee birri kee hin argitu. Isas wajjin hin jiraadhu taanaan kana booda deebi'ee na wajjin hin jiraatu taanaan sis isas boolla tokkotti na Waatu kan mana keessaa miti. Waan isa faana jiraatu sitti fakkaatin. Waan isa faana jiraatu sitti fakkaatin. Amma addisi toraa miti. Booda boolla tokkotti sin awwaala. Anis boolla tokkotti sin awwaala. Ni dhageessa miti. Agee jiru amma jiru kiyya natti addeessite jechuudha. Yoon ani jireenya keessatti addeessuu baadhe yoon ati magaala kana keessa miila keetiin deemte taa'ee na ilaala. Inni dhageessa amma deddeebisee sitti maara dubbii kana. Waan isa isa faana jiraattu sitti fakkaatan jireenya kee guutuun barbadeessa. Jireenya kee guutuun immoo akka hin jiraanne. Dhageesse? Ilaayu ilaali. Jechi tokko kan Dhaadannoo kee qubarraan kaawwan akka. Ilaali dhageesse hin jiraattu bakka isa faana osoo ani magaalaa keenya keessa jiru. Dhageessa miti. Isa faana nan jiraadha jettee yaadin. Inni habjuu sii ta'uu qaba. Dhageesse isa faana deebitee hin jiraattu. Mallattoo haadha warrummaa fi abbaa warrummaa qabna qalabatti ilaali. Inni milki keessan qalabatiin isallee waan barbaadde siif Ati kana nan jaaladha bakka. Jaaladhaan birrii hamma kana dadhabbii hamma kana waggaa hamma kana yoo tasgabboofte birriin keessii deebi'a gurbaa garuu hin argatu. Jecha tokko natti hin deebisiin. Miti. Bakka nan jaaladha si. Dhageesse miti. Bakka hin jiraattu isa faana hin jiraattu. Kana immoo abdii kee kutuu qabdaa. Sitti hime miti. Kana booda isa faana nan jiraadha jettee yaadin. Sitti meera irra deddeebisiif. Ani immoo sitti immoo ijum keetiin hin argitu kana booda isa. Ijuma alaa ijumaan hin argitu. Dirreedhum kanattu biyyum kanattu hin argitu yoo barbaadde deema maal gootu. Jaalala eeggattee magaalaa Qommi dogoggortee mataa nama baate anatu itti ergisiin jedhe moo akkasi isa jaallattee miti kaal. ያልኩሽ የምትሆን ፍቅሬን ሳትወጂ አስጨከንኩሽ ለዓመታት Daawwattoota kiyya akkuma argitanii isheenis dhufteeti bakka miira hin taane keessa jirti. Anaan lolti ani garuu akka obboleettii kootti ishii tasgabbeessuu miidhama ishii xiqqeessuudhaaf ani ishii waame. Dhugaa dubbachuuf miidhama namaatti hin gammadu. Akkuma argitanidha waan hundaamee rabbi gaarii haa godhu maaliin beekan. Gin hundi keenyaan namni tokko shamarran tokko hundumti miidhama ishii hin danda'u beektanii. Daawwattoota kiyyaan illee ni jaaladhee yookiin barbaadee akka inni mucaa sana jaallate beekee miti kan inni wal fuune jechuudha. Anallee kun akkatti waan hin taanetu na mudate jechuu hin danda'a. Mee waan hundaafuu toon beekii waan hin taanetti galuun rakkisaadha. Waan hunda gaarii haa godhu.